Sumayyaa akkanatti naan jechuun jirti kamiin godhasiin. Sumayyaa akkanaan dirqamoon hojjechuun barammaa miti isa ijoollee miidhaa jirtu hojjechuu jaallattu. Sumayyaa ittee isa dhabu jirta. Maal godhadha ishii? Ishee akkam goote? Ima obsa bakka biyyaa baya. Biyyaa baya bakka. Maal godhadha? Narraa dhaabbachuutti hin jirtu ishee dhuftee nama rakkisuu jirti. Inni hirmuu bakka inni biyyaa baya. Hai Sumayyaa, dhugaa Waaqayyo. Dhumni keenya akkam taa'ennee gaafa ilaallu nama sodaachisa. Akkamis yoo ta'e gara jabummaaf feesoo jira. Akkasumas immoo wal jaalalli fedhee yoo ta'e abbaa daa'ima isheetii irratti Sumayyaan kana gochuu hin qabdu. Ashama harka fuudhe bakka jirtetti nageenya Waaqayyo isin haa baay'atu. Hordoftoota yuutuubii kiyyaa hundi keessanuu warri mana koo faaraa taatan sabiskiraayib laayik sheer gochuudhaan maatii kootti makamaa jechaa kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Egaa guyyaarraa hundumti keessanuu argitanii wanta ittiin dhufne yookaan immoo wanta miidiyaa kanarratti gadhiifame hundi keessanuu agartanii. Kana dursatti egaa viidiyoo kaleessa gadhiifame Sumayyaa irratti yookaan mana Sumayyaati irratti kan gadhiifame hundi keessanuu agartanii. Roozan ammas deebitee Sumayyaa dhawoodha agartee. Sumayyaan kennaa kennitee fi ati Sumayyaan gaggeessitee yeroo galtu wanta hin taanetu uumamee rakkoo hin taanetu uumamee jechuudha. Rakkoon kun maalidha jechuu dandeessu. Roozan yeroo lammaffaadhaaf Saayidoo kan ishiin didde yeroo duraa Sumayyaan hiriyaatiyya jette itti deebitee Sumayyaan na guyyoomsee tole jette ammas itti deebitee aan hin fedhuu jette. Kun eenyudha? Balleessituun Sumayyaadha jechuudha. Maaliif jedha? Akkamitti jedha? Sumayyaan Saayidootti dhuftee ijoollee isaa itti agarsiistee haadha manaa isaa taatee dhiifama kenniteef yookaan dhiifama taasistee fi wajjin jiraachuu hin feetu. Garuu Saayidoon gaafa jaartii fuudhee wajjin jiraadhaa, jaartii godhadhee wajjin jiraadhaa jedhee yaadu Saayidoo hin eeyyamtuufi. Amma Roozan hiriyaa isheeti. Roozan baay'ee garaa laaftudha. Baay'ee nama fayyaalettiidha. Gara laafummaa ishee kanatti fayyadamteet akka isheen Saayidirraa fagaattu akka isheen Saayidin heerumne ishii doorsisaa jirti jechuudha. Roozan akkuma dubbattee reekardiiwwan akkasumas immoo jechuun ishiin naan jettu ani nama ishee waliin nyaadhe waan ta'eef akka Saayiditti heerumuu na taasisaan jiru. Isheen boodafillee lubbuu kiyyarraa wayi ga'uu dandeessi. Lubbuu kootirraan waanaan ga'uu dandeessi. Aannan sodaadhaa jette. Gidduu kanatti eenyutu miidhame? Saayidootu miidhame jechuudha. Yaa Sumayyaa. Oromootu maal jedha yeroo mammaaku? Lafan galchaa fi gabbara lafaan galchaa abbaatu laallataa jedha. Kana jechuun dhiifamni namni rabbiin sodaatu rabbiif jecha numa dhiifama nafaa godha. Saayidoon dogongoreera eeyyama keetiin alaadha manaa fuudhee jira dhiifama si gaafatee jira miidiyaa irratti. Dhiifama gootee fi itti deebi'uun mirga guutuu qabda. Yookaan immoo ijoollee isaatti agarsiisuu hin dandeessa. Kana hunda hin goone yoo ta'e wanti ofis dhamaastee abbaa ijoollee keessa dhamaastu hin jiru. Jireenya isaa keessaa yookaan immoo jireenya isaanii keessaa bahii jechuun filannoo yookaan dhaamsa kiyyaa jechuudha. Sababiin isaa Roozan hiriyaa ta'eeti. Roozan baay'ee garaa laaftudha. Gara laafummaa ishee agarteet wanta wajjin dabarsine san hin beektu jetteet ishii sodaachisaa akka isheen Saayidoo wajjin jiraattu hin feetu jechuudha. Garuu immoo deebitee Saayidoo wajjinis atis Saayidootti galtee Saayidoo wajjin jiraachuu hin feetu. Walumaa galatti jireenyi Saayidoo akka miidhamu yookaan akka bittinnaa'udha jechuudha kanatti barbaaddu. Kanaaf wanta akkanaa rabbiin illee hin jaalatu. Namni illee namatti gadda. Please jireenya kee sirreeffadhu. Abbaa ijoollee keetti deebi'ii waliin jiraadhu. Saayidoon murtee isa dhumaati kan inni dubbate. Roozan illee si sodaattee yoo anarraa adda baate
atillee deebi'uudha inaaffanillee akkasii godhee garuu deebi'uudhaaf illee yoo saalfatte osoon hin bulin osoo ija kee fuulduraa hin deemin miidiyaa kanarratti dubartii biraa fidee fuudhee illikii yookaan xiiqii kee kanaaf dubartii biraa fuudhee wajjin jiraadhaa jedha. Kanaafuu akkuma jalqaba jedhe lafan galchaa fi gabbaran galchaa abbaan laallataa akkuma jedhame filannoon kan keeti. Abbaa manaa keetiif dhiifama gooteef itti deebi'u yookaan dubartiin argateef eeyyamtee itti heerumsiisu yookaan jireenya isaanii keessaa bahu sidhaa jechuudha kan filatu. Amma Roozan Saayidoo ni jaalatti. Siin hiriyaadha. Seenaa waliin dabarsaniifillee ni yaaddi. Ati immoo akka inni ijoollee ati beektu kan dubartoota ati beektu dubartoota biyyaa akka inni fuudhuuf fedhan qabdu. Garuu Roozaa immoo akka ishiin hin miidhamne barbaadda. Atiin Saayidoon amma beeknutti amma agarrutti nama miidhu miti. Hundumtuu filatee biraa deema malee. Kanaafuu jennaani jireenya keetti deebi'i. Jireenya keetti hin deebi'u yoo jette jireenya isaanii keessaa ba'i. Please kadhata waggaa tokkoo muluu yookaan immoo waggaa tokko guutuu erga inni si kadhachaa ture itti deebitee isa waliin bultii godhachuu fedhan qabdu. Deebitees immoo inni jaalatee wal jaalatan akka wajjin jiraatu fedhan qabdu. Kuni maal jechuudha? Namarrattis Rabbirrattis nama gaafachiisa. Baazawee wanti dhiifama caalee hin jiru. Namni dhiifama namaaf godhu Rabbi birattillee nama kabaja qabudha. Olaantummaa yookaan immoo yaada guddina bal'isanii yaaduti dhiifama namaa godhuun. Kanaafuu please dhiifama ergasii gaafatee dhiifama godhii fi abbaa ijoollee keetitti deebi'i. Hin deebi'u yoo jette immoo inni kun Roozaa bareedduu intala dhaabata toltu intala fayya qabeettii intala fayyaaletti argatee yeroo inni fuudhuuf ta'u akka inni ishii wajjin hin jiraanne hammeenyummaa Saayidoo yookaan immoo yakka inni yakku yookaan gochaa inni qabus hin qabnes hunda itti fakkeessitee akka isheen duubatti deebitu hin godhin jireenya isaas hin balleessin. Kuni dhaamsadha. Egaa yeroo tokko wal dhaga'uunis osuma nama fayyadu wal dhaga'uun immoo wal dhaga'uu biras darbee immoo nama miidha. Kanaafuu please wanta biraa yookaan jechuu hin barbaadu. Walii yaaduun jireenya ofii ammamiyyuu addunyaa kanarra hin jiraatamu jireenya ofii sirreeffachuun waan baay'ee gaariidha. Kanaafuu Sumayyaa yaada kee jijjiirradhu. Ati abbaa ijoollee keetiitii ijoollee walitti qabdanii biyyaan baatetti yeraaf gaarii waliin dabarsitanii. Wanta akkasii sirreessuun yaada keetii jedhee yaada. Kanaaf wanti ati jidduu kana argattu hin jiru. Roozan Saayidoo hin fedhu. Isheen duuba kiyyatti waan na dursifteef duuba kiyyatti immoo lubbuu kiyyaaf illee nan gaddaa na sodaadhaa ofa shakkaa. Kanaafuu Saayidoo hin fedhutti. Saayidoon garaa nama nyaata jidduutti ijoollee isaan argannee haadha manaasaa dhiifama gaafatee dhiifama irraa argatee ittiin deebinee jireenya mataasaa hin jiraannee nama gidduu rafee uffannaa hanqate ta'e. Kanaafuu please kan namni yaadee Rabbi yaadee numa nama ta'a. Dhiisisiin jedha. Kuni dhaamsa obbolummaati. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota kiyyaa jireenya akkanatti walii gadi achiis asiis walii gadi ta'e kanarraa Rabbiinis isinaa hambisu. Jireenya gaarii jireenya qabbanaa Rabbi hunduma keessaniif yaa kennu. Please viidiyoo kiyya subscribe naa godhaa, like share naa godhaa. Diraamaan Saayidoo fi Ayyuu akkuma itti fufetti osuma ajaa'ibnu Ayyuu fi Saayidoon adda galanii amma immoo Ayyuu fi Saayidoo fi Roozan dhufanii yeroo Saayidoo fi Roozan dhufan immoo jidduu Saayidoo fi Roozaa Sumayyaan galtee jechuudha. Kanaafuu garaan qurxii hin qabne diina abbaateedhaan. Kanaafuu jennaani qurxii tokko itti himii abbaa ijoollee keellee hin dhamaasinii atillee hin dhama'inii.
dhugaa rabbii atillee hin dhamayni ijoollee keetillee abbaa malee hin guddisinii kuni dhaamsa keenya viidiyoo kana please share naa godhaa subscribe naa godhaa warri maatii naan ta'e maatii naa ta'a guddaa sin kabaja guddaa sin jaaladha viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti nagaatti naa turaa turtii gaarii bye bye